yeroo maraa beekuudhaaf malee beekamuudhaaf hin rakkadin. Beekumsi carraaqqii mataa keetiitiin argama. Beekamuun garuu carraadha. Beekumsi kee sirra dabreetii addunyaa guutuu fayyada. Beekamuun garuu yeroo hedduu sumaa'uu fayyaduu dhabuutu mala. Yeroo maraa waan inni beekumsa qabu kalaqatti fayyadama. Jiruu isaa guutuu daandii inni saaqirra imalaa jiraata. Sababni isaatis beekamtii malee beekumsa ittiin waa jijjiiru waan hin qabneefi. Namni beekamtii malee beekumsa hin qabne lafa tanarra yeroo takka qofa jiraata. Namni beekumsa qabuu fi beekumsa isatti fayyadame garuu mataan badus maqaan isaa bara baraan yaamamaa jiraata. Wanni sirriitti hubachuu qabnu tokko garuu beekumsa yoo qabaatte fi sirriitti itti fayyadamte beekamtiin osoo ati hin barbaanne yeroo isatti ofumaan deemee sitti dhufa. Kanaafuu ati beekumsa irratti malee beekamu irratti gonkumaa hin xiyyeeffatin. Yeroo hedduu ciminni nama tokkoo kan himamu erga inni du'e booda. Tole obboleessa kiyya obboleettii tiyya erga duute booda waan maqaan kee dhahamuun maal lafa tanarraa qabda?